Wanta akkana dhukkubsu. Yoo humna keetii ol nyaatte moo? Maalate yaa humna ol yoo nyaatte kaa dhiibbaa garaa qaba. Dhiibbaa garaa Sina qaba. Kanaafuu kanas hin jedhe, araqeenis yoo ati malakkaa 2 dabarsitee dhugde, lamsaalee malakkaa 2 ol yoo dhugde si maraacha dhuguma. Si galee si Akka malakkaa 2 ol fakkeenyaaf simi. Malakkaa xiqqishuu takka jira laal isuma ol gaafuma Arge hunduu qoy malakkaa malakkaa xiqqishuu sana. uumamee. Qoy qoy. Osoo takkatti afaanii ol naqatanii hambuuqqoo takkatti iyyuu namaan geettu hin beekan dhaggeeffadhu. Amma burcu osomaa isiin naga taate, osoo isii wanta takka qabaachuu baatte. Maal gochuu malakkaa sanatti? Malakkaa 2 miti, qoy kaa, malakkaa 2 miti. San firee 200 yoo dhugde maal si gooti? Wanta akkas hin gootu. Wanta Laa san laa laa laa. Amma si miidha congaarra keetiif gaarii miti, akkuma sana immoo fayyaa keetiif gaarii miti. No, garaan kiyya ni danda'a kaa, garaan kiyya ni danda'a, fakkeenyaaf isitu Dandeenyee sirrii hunda kaana koo hayi galteen niiti keetiin wal tumta sana booda. Yaa kiino san jedhee baran nama maraachiti kiino ifa baate atu ammallee qoysi gaafadha ka bira kan akka nama maraachu irra walii galle ka bira gaayisi maal inni wanti bira baade. Gaafa sitti qorree gale faara keessa yoo baasa yoo Itoophiyaa keessa jiraate. Oromoo taateettu wallaalte haraqee ani hin beeku, ani hin beeku, wallaahi hin beeku gaayisi. Kanuu gaas wajjin gaaraan na gubatee taate. Taa'aa sana. Haraqeen nama maraachitii sirrii miti jetti kun hawwiin Qoy shawaalaa. Mucayyoo araqee jaalattu takka sii fida kenna. Kan gisee baay'ee araqee wajjin poosatamu. Anillee hawwiin shawaa tana olaa galchuu kinoo. No, gastii irra miti bara. Eshi fidii kun. Oo, ishiin qabuutti hin jirtu, dhis bakka. No, dhis, kun namni biraan nu barbaachisu. Ati dhaggeeffadhu, sittin hima haadha koo. Fidi fidi, nama biraa fidi shawaa. Naa geechame. Sirritti. Jira zirziriin abbe. Bulte gaabireeti. Wayi biree. Ani dhaggeeffadhaa guys. Biree hoggaan laale kolfanna qaba. Bakka jiraannan akka isaa kanatti jiraadha guys. Fataa e'ee mala. Miskinummaadhaan jiraata, waaqumatti isa jiraachisa. Simaa. Kaawwan nama jiraachisaa lubbu. No lubbu jechuun jiraantii nama miskiina. Hinuma warri arsee kun miskiina sin dhuga. Aadaa arsiitittoo maaltu jira? Natti himi. Marqaa akka jiru beeka. Akka aadaa Arsiitti marqaa, aanan, kanneen haga barbaadde nyaattee dhugdee nama cheessaan qabdu ima nyaatte ima dhugda simmette haga garaan kee danda'e, haga garaan kee si qabu. Maalo haadha koo, akkanatti immoo nyaadhu kaan. Sitti hime maniifati gaafa wal fuune marqaa naa marqitaa jennaan okay nan marqaa jette. Ara rakkoon hin jiru malee. Marqee si marqisiisa, si barsiisa, rakkoon hin jiru. Jaartii ofii waan hin beekne ni Garuu barsiisa. ganama ganama nyaachuu jaaladha malee kan sa'aatii ati hunduu sa'aatii isaan nyaatu jette qarashee qarashee na godhaan sa'aatiin isaa. Indee marqaan nyaatama sa'aatiin isaa. Ani waan an qursii nyaachuu hin jaalanneef ani misaa irratti nyaadha. Sitti hime misa gaafa wal fuune hin nyaanna hin nyaanna haadha koo gisee sana. Maaliif nyaanna yeroo san natti mikaa adda baasi. Gisee sana amma nama lama yoo ani beela'e ati kaatee na faana nyaattaa, yoo ati beelofte an ka'ee si faana nyaadha, sanaafuu maal kolfa uummanni bageetaa sim maaltu dhalate? Yeroo natti haasoftu gara biraan haasa'in laa. Marqaan qursii irratti bareeda. Innaa sa'aatii sana hin beelofna lubbu. Bichaa hin beelofna. Ani faana beela'a. Si galee an galgala galgala hirriba waan hin qabneefu oduman taa'ee yaaduu yaaduu natti bara. Akkasi guys, gisee baay'ee oduman taa'ee yaaduu yaaduu anuma barii ifaan arga. Otuman yaadee yaadee kazaa nan yaada guys, dhaggeeffadha. Yaadee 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 jechuudha. Otoo na waa'ee yaade sana galmaan hin gahin hirribni na fudhata. Ganama hoggaan ka'u bataam itti anaara. Sa'aatii sana hunda taa'ee yaade. Sanaafuu lubbu gaafa wal fuune immoo nan beelaa wayi dammoo hin beeloftaa, sanaafuu ganama kaatee qursii nu hojjetta. Maaliif qoy jechuun maaliif beelofna ganama ganama qoy lubbu? Indee maal jechuudha nama? Maal? Ganama fakkeenyaaf amma kan reef lafti naa bari'aara. Masagada kan subii reef sagadeen ka'eenna. Lafti bari'aara ingidii walumaa galatti. Beela wanti jedhame na bira hin dhufu haga misaan ga'utti jechuudha. Misaan gaafa dhufe bakka dubbiin godhee nyaadha. Misaan immoo seeraan nyaadha. Garuu qursii Garuu ilmi namaa misaa caalaa qursii nyaachuu qaba. Waaqa. Ani qursii ani juusii matakkatti wanti matakkatti dhuga burcuqqoo takkatti juusii dhugaa. Ganaan beelaa jira laal ati iddoo jettee afaan fixatina ani immoo beelaa. Qursii juusii takkattiidha. Maal haadha cubbuun hojjette ganamaan kaatee firii keenya zachi gootee nu hojjettaa. Nyaannaa deebinee rafnoo barbaada. Astaghfirullah lazim. ጭራሽ deebinee rafnaayyuu. Eerannaan lubbuu. ጭራሽ Maal rakkoo qabaree haa inuma deebinee ciisnallee ni malee. Eeran. No kan nyaanne san kafaluuf immoo maaliif deebinee rafna? Hin kaannaree macheem lubbuu nyaanne. Hin kafallaare kafaluu qabnaa? Maal kafalla? Wanti ciifnuuf maalirree nyaanne wanti ciifnuuf maalni? Eessa dhannaree? Hojiin hin jiru. Ani koo guyyaa raftiin jedhee bara. Yoo guyyaa rafti illee taateen ciifnu kan lubbuu ciifne jennaan indee kan nyaanne sani lafa balleessuu ta'a. Eessa dhannaree? Tapha mana keessa teennee bakka tapha gargaraa kan. Kan daa'ima qaaqasee keessa taphachiisaa dhufa. Nagaa dhagaa. Anas si taphachiisa maaree ati anaaf daa'ima waan hin taateef. Gaarii sababsa isin haa kennu gaarri komanti. ከባድ ጋይስ ያት ከባድ ናት። Indee deebinee rafna gaafa jettu koo nyaanni nyaata amma akka ta'e amma mana kafalchiisuu jedhama amma sun gaayis. Anaa miti kasii kennu lubbu. Eenyure? Ofiif hojjetta. Ana dhageeffadhu qalbii akkana lammata. Qoqoo. Qalbii miti lubbu. Dhageeffadhu. Dhageeffadhu qaama sittan himaan. Tokkoffaa gaafa shawaadhaa baatee dhuftu ganda Arsii ganda guddatti heerumaa jirta. Gaafa ganda guddatti heerumte safuu fi aadaa ganda Arsiitiin buluu qabda. Ganda Arsiititti dhiirri ka'ee osoo dubartiin tokko mana jirtu shaayii danfisuu jechuun big shame, great shame jedhama sii galee miti. Ani fati dhaggeeffadhu. ቆይ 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 አዳምጪኝ አዳምጪኝ። safuudha safuudha የምሬን ነው guys. Itti takkaas jala si haa korsu. yaa ቆይ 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 na asxarasኝ na fixachiisi. Sheemidhaa dhugaasaa jedhee bayyesuus maal ta'e uummanni koominti kun uummata miqqaanyaa isiniif. እና ani by the way Oromoo kutaa 11 biratti illee ani akkasuma natti fakkaata. Think so guys. Wayin faranjii taatanii yaadannaan faranjii malee kan jaarsa ergattu argine jechuun Oromoon safuu qaba guys walumaa galatti. Maali? Ganda Shawaatti illee ganda Wallaggaa, ganda Baalee, gandoota kamiin mararra iyyuu safu jira. Jaarsa biratti, jaartii biratti jaarsi ka'ee bishaan hunqicatu jechuudha. By the way, ana akkatti ganda itti dhaladhetti sitti hima. Gandaan itti dhaladhe keessatti osoo jaartiin mana osoo dubartiin tokko mana arsu unkaan jaartii miti. Ilmi dhiiraa tokko ka'ee bishaan hin qicatu. Bishaan. Akkana yoo godhe yoo. ቆይ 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 na fixachiisa. Yoo kanaa miti atis abashaa miti anis abashaa miti nu lachuu faranjiidha gaafa jette akka barbaannetti wal masaknee wal ajajnee yoo barbaanne ji'a takkaaf wal fuune ji'a tokko booda wal hiiknee wal ajajnee ilma walirra arganillee adda qoodamnee yoo barbaade sii kennee yoo barbaanne walii gallee mootummaa kennine adda fixuu hin dandeenye yoo jette is okay uummata kana irratti yoo sanii miti nu lachuu abashaadha akka abashaatti.